Yaadadhe waan hundumaa takkasiin agarre mi'a akka ijoollummaa. Yoon yaadadhe waan gaafa ijoollummaa takka takkaan na mul'atti amma. Eessa argamti eessa dhufti amma wanni ijoollummaa. Yoon yaadadhe waan gaafa ijoollummaa takka takkaan na mul'atti amma. Eessa argamti eessa dhufti amma wanni ijoollummaa. Boy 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 adamiin qacarti. Boy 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 dhahamaatti tarree. Boy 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 dhahalleen sunsumaa. Boy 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 sareemaatti qallee. Aboo soor soor kan isin jiru gurbaa kee gowwaan sanuma jira aboo. Aboo gurbaa kiyya gowwaan astaghfirullah. Aboo dhiyoo tan akkas waan godhani. Akkamsi godha yaa aboo. Mana barumsaa isaatiin dhaqe. Yaa. Isaa fi barsiisaa isaatii fi daayirektarii mana barumsaa qubee like ja'a barreessaan jeen. Laayikkuma ee gabaabduma san barreessaa. Laayikkuma gabaabduma san isaan sadeenuu waanuma takka hin beekan. Mucaan kiyya gowwaa bara. Way kee qofa duba way kiyyaas niin gowwaa jettee hin dubbatiin. Gowwaan akkasaa inuma hin jiru keerumaa teetuun qaccacaa hoo. Way kiyya faanni dayyuusa. Aboo kiyyaa agartee ati. Aboo kiyya waa agartanii. Kiyya faanni numaa nama tanamaa tanamaatu hin qabu watti. Aboo kiyyaan bilaash rabbiin naa kanneen isaa maalittiin beeka gowwaa. Aboo kiyya kana ilaaltanii mee dhaabbadhu. Aboo Ramadaan kottu. Ramadaan kottu. Kottu. Waan isin jiru an akkaan mana jiru daddafiiti akkaan mana jiru dafiina laali kottu. Kiyya gartee? Kiyya gartee? Akkanaa kana afaan qaba kunnoo. Kiyyan caalu malee. Aboo kiyyallee hin caalu gosumaas teessuutu inni manas ilaaluu deema. Hin agartu duba kiyya. Hanga naa duba gawwaa jira. Woy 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 woy. Kiyya takka fool bira shaggaa silaa agartanii ni maraattanii. Aboo kiyya kunnoo ah. Aboo kiyya tokko jiraamii rabbii fi annarraa dhaltu kabiraarraa dhaltu dhagalaa natti hin baane mucaan. Way kiyya kana nagarre mee waa wanni naa deemu sun gaafadha dhaggeeffadhaa haa Keessan dhufu. qacaca aboo kiyya hin beektaniiti. Kiyya faan narraa muraa wanni inni haasa'u waan biraa. Oo dhuftee? Baabaa mana sulaaleen si dhabee hin jirtu. Agartee? Agartee kiyya? Akkanaa kana afaan qaba kunnoo. Way uumaan rabbii tun garagara. Aboo kee kee nagee abar guyyaa jiraamii. Teessan qacacaan jee kiyya hin agartuu kunnoo. Mana ilaalee si dhabee baabaa hin jirtuu gisee naan jiru anaa as taa'u kana na osoo na arkuu. Way numa gawwaadha. Kiyyoo haa ajaa'ibaa mee dhageeffadhaa mee. Hamza! Hamza! Gurbaa Hamza! Hoot. Hamzaa kiyya! Ii abbaa mana. Dukkaana dhaqiitii wanta naa bitii kottu. Hayi. Hayyaa. Hayi haantu kaan daran isa boo. Maallaqa osoo itti hin kanniin osoo maaliin sii bitan jedhu useetuma dukkaana deema. Mee numa laalla kaawaa inni bitee dhufuu deemu. Way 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 numa gawwaa. Haatini shaaxira ani shaaxira isa waan akkana goggodheen na dhibee biraan. Ragaa isinumaan beekaa. Haadhaa fi abbaanuu nuti baliidha. Abbaa dukkanni mana keetti hin qabu. Way numa gawwaadha. Kaantu kaan daran. Aboo kiyya ka gahu hin jiru bara. Kiyya moo? Kiyyaa immoo bira shaggaadha moo baza bazaadha amma. Waluma keessa lachuutu qaba kee. Ummaan isaa shaaxira an shaaxira isa waan akkana goggodhee. Aboo Israar! Israar! Mee kee kanuma sallee kana ilaallaa. Aboo Israar! Israar! Kottu. As dhaabbadhu. Kottu as dhaabbadhu mee. Aboo Israar! Tooppa. Aboo Israar! Tooppa. Aboo Israar! Tooppa. Gumee kaan siyaame? Abu sadii. Hayyee maqaan kee eenyu ati? Hamminni maquma isaa keessa keessa barbaadachuu jira sila. Kophee keessaas barbaadi gaa kophee keessaas si hafe maqaa kee. Haantu haantu. Haayya. Mucaan dila kana hunda maquma isaa keessa barbaadachuu jira. Abbaa war barsiisaa maqaa nu barsiisa. Egaa jaallatawwan Dirree Vaayin harka fuunee isiniin jenna har'a diraamaa gabaabaa koomeedii isiniif dalagee jirra. Laayitii dhala. Laayikii Laayitii dhala. Sheerii godha. Sabiskiraayib godha. waan ijoolleen tun jette takka keessa takka isaanii hin dagatinaa isiniin jaa sabskiraayib godhuu hin dagatinaadha. Sallee haasoo ni qabdaa? Qoyma kanaan nu guddaa. Allahu akbar wayne naabsanii. Egaa kabajamtoota keenya, daawwattoota keenya, wanni guddaan isinirraa barbaannu share fi like, comment, waan hundaa isinirraa barbaanna. Innaa nurraa hin dagatinaa isiniin jenna, akka farditti isinii himanna, like, share, subscribe godhuun dagatinaadha. Rastee bachiisa see. Walawwalamtee walawwalamtaa aristiin keenya jechuun akkuma walitti dhaabbatee jira jechuu, halkanis isiniif dalayna, guyyaa isiniif dalayna, addaan isiniin dhaabnu jechuu. Waan biraatiis waan feetan xalabadhaa, xalabaataa jirami, comment jalatti waan hundaa'u xalabadhaa.